kam jirtu hordoftoota tiyyaatiif harras viidiyoo biraa qabadhee dheessinii dhufeera warri haaraa taatan baga nagaan dhuftan saabskiraayibii gochuudhaan gara maatii keenyaa dabalamaa isniin jedha warroonni saabskiraayibii gootanii afaana turtan hedduu galatooma ammas sakkan manna faana turaa isniin jedhaa viidiyoon har'aa mootu zayiwaayee zayita sanfilaawolii ilaallaa jechuudha. Rifeensa ciccituuf, rifeensa karda addaaf akkasumas guddachuu dideef zayitolee gara kan akka kaaster ooyil, kokonaat ooyil, oliiv ooyil ilaallee turre kanaan dura jechuudha. Odeeffannoo harraa kiyya irratti immoo rifeensa fayya qabeessaa fi jabina rifeensa jala keenyaaf akkasumas bareedina rifeensa keenya eegee kan turu waa'ee zayita san fulaawori isiniif ibsuuf dhufeera jechuudha. hanga vidiyoo dhumaan na fana tura sinin jeda kana yoo jalata like sheer go chuda na jeje be sa sinin jeda zaitin sunflower goga akaji suni betu ke sattu rifensa kan injine zaitin sunflower in filata ma raje chuda zaitin sunflower kamanya ta sani kan bira miti jechuda kamanya ta san fayedamna Kunis hin garuu akka salphatti hin argamu kan rifeensaaf jedhame hojjetame illee garuu akka salphatti argachuun hindandeenyu dandeenyu asirratti zayitolee sanfulaawarii rifeensa jedhamanii gurguramanii jiru sinin jedheera garuu haala salphaan gabaa waan argachuu hin dandeenyeef zayitima nyaataa isan fayyadamna jechuudha. Hindoonni rifeensa isaanii yeroo midhamutti wantoota rifeensa isaanii kunuunsan keessaa tokko. zayitii nyaataaf fayyadaman zayitii sanfilaawariidha zayitiin sanfilaawar baay'inaan beek, beeknu kan beeknuun nyaataaf garuu of keessatti kan qabata rifeensaa fi gogaa fi vaayitaaminootaa fi mineraalota barbaachisaa kan ta'an of keessatti kan qabateedha. nyaataaf waan qopheessinuuf gogaa fi rifeensa kan miidhu miti keemikaala irraallee bilisa kan ta'eedha jechuudha keessattuu rifeensa guggugeef riizii kan ta'uu hin dandeenyeef qalamii fi parmiin halluu uumamaa isaa kan dhabeef akkasumas faangasii fi fooroforiin rifeensa miidhameef zayitiin saanfilaawariin baay'ee filatamaadha jechuudha. gogaan buqqee keenya fayyaa qabeessa yoo ta'e rifeensi keenyas fayyaa qabeessa ta'a. zayitiin sanflaawar of keessatti kan qabateen oomeegaa sirii gogaa buqqee keenyaa sun rifeensa akka cululuquu fi akka hin goggogne sa isaa akka qabatu ni gargaara dabalataan immoo pirootiinii waan badhaadheef uh, akkuma dhadhaa rifeensa nuuf jiisa vaayitaamiin iinillee waan haala antii waan of keessatti qabuuf keemikaalaan. Uh, insa ho'iinsaanii fi wantoota garagaraa rifeensa miidhame yaaluuf ni fayyada. keessattu rifeensa qalamiin midhaame paarmiin irra deddeebinee kan dibachnee yoo ta'e jechuudha oomishoota yeroo irra darbe fayyadamuun rifeensa midhaameef iddoo inni dura jirutti deebisuuf akka furdatuuf gochuuf saanfulaawar dibachuun filatamaadha. furooforii fi fangasiin rifeensi yeroo midhaamutti. Zayita sanfulaawar dibachuun salphumatti mana keenya keessatti rifeensa foroforii irraa bilisa ta'ee fi bareedaa akka ta'u ogeeyyonni ni himani. Kunis saba foroforii rifeensa akka bobba'anii fi akka naaphani ni ittisa. Zayitni sanfulaawar buqqee sammuu qulqulluu akka ta'u waan gargaaruuf rifeensi salphumatti akka biqiluufi akka haaraa biqiluuf akkasumas dafee akka guddatu ni godha. balataan immoo bareedina rifeensa keenyaa eeguuf waan gargaaruuf sababa gogiinsa fi foroforin rifeensa nu hoogsisu balleessuun gogaa sammuu keenya akka hin miidhamne fi rifeensi akka hin bubuqqaanee godhuuf ni gargaara haala kamiin haa fayyadamnu haalli fayyadamiinsisaas salphaadha baay'ee jechuudha wanti nama dhibu hin jiru zaayitii filaawotii kan fayyadamuu qabnu xiqqoo ho'isneeti osoo rifeensa keenya hin dhiqatin dura jechuudha. osoo rifeensa hin qaatiin duraa rifeensa keenyaa fi sammuu keenya sirritti jisnee dibachuun peestaalii aguugnee sa'aatii tokko tursiisnee dhiqachuudha baay'ee ofirra tursiisuu nu barbaachisu jechuudha salphumatti sammuu keenya keessa uh, waan seenuuf uh, rifeensa keenya waan jiisuuf sa'aatii tokko yookaan yoo baay'ate lama caalaa tursiisuu hin qabnu jechiidha ofirra jechuudha sanaan booda bishaan qoraa fi shaampoon dhiqachuudha sanaan booda osoo rifeensi keenya sirritti hin goggogiin qabaatii dibachuun jijjiirama isaa yeroo gabaabaa keessatti arguu ni dandeenya. kanaafu yeroo dhiqanne geessinutti qabaatii yeroo hundumatti fayyadamnu jechuudha dibachuu akka qabnu akkanirraa fannisuu dhopoleettiin xiyyata akkana gaafattee jirti rifeensa jiidhaatiitti akkamitti qabaatii dibannaa naan jettee turte rifeensa jiidhaa osoo hin taane jiidhaa osoo sirritti hin goggogeen jechuudha sanirratti dibannaa jechuudha. zayitiin sanflaawar uh, rifeensi yoon jala goggooguu fi akkasumas salphumatti qabaatii yoon fudhachuu dideef jiisuu fi laafisuuf ni ibrale, jaychuda, fayyada jechuudha itti fayyadamaati ilaalaadha zayitii sanflaawar akka fayyadamtan isin jajjabeessa jechuudha bakkuma hundattuu ni argattu haaluma salpha mana keenya keessatti jechuudha akka qabaatolee biraalee walii gassuu quunuun barbaachisu jechuudha itti fayyadamaati ilaalaa warri beettanii beektu. කකා വ ಲ ್ರ ತ ಥ ತ ගಾಿස් ತನ ರ කමති ති ರಸ හගಡ නಕಕ ಹಗ വ ್ತ ತ ර.